Natti godhaa turan. Maalii ta'e? Ati maaliif akkana bakka kennite waan saniif? Jechuun jiramti. Ati bar nama diqqeennattuu wal beektu, nama intiniin goone, nama dhiistee deemtu. Nama diqqeennattuu wal beektu. Walaloo Nama walaloo akka kaleessa wal baratteef jettee akkana taataa? Anaasaa kees baay'ee nama nu dhaggeeffadhu. Anaasaa kees baay'een fudhu fatii koo. Sin jaalladha garuu sin kabaja. Garuu haasaa kee hundan fudhu. Wantan jedhu, wantan akkas duuka bu'ee gaggaafadhe beektaa? Maammeedha sila yeroon guyyaa dawwalu wal lolaa olle bar. Dhaqee huccuu ofirraa baasee bakka bishaanitti suuraa ka'ee na doorsisaa ture. Siriibaakii wayii qaba garaarraa isa kaase. Wal doorsisaa turre, keessaa walitti kakataa turre. Walaloon fidaaf jennaani, ati yoo fidde isiin hin dhaggeeffattu, na jaallatti minaamin jedhee haasaa ture. Sii galee. Isiin immoo amma isan jedhe na sobsiifte jechuudha. Bira teessee dhaggeeffatte. Yeroo yoona yeroo inni biiftuu koo yeroo inni jedhu. Itti Qaadiyaan seentuu isaa bar asii mataa waliin jirti. No, an nan ba'a, kalaas nan ba'a. No, itti seennamu amma wama isii haasa'artaa bar. Ammallee dhiira waliin jirti, deemi ilaali. Asiliin illee Asiliidhaa? haga 4 fuudhu gadi hin taa'u. Asilii amante No, Asilii- haga 4 fuudhu gadi hin Asiliin taa'u. soddaadha. Asiliin soddaadha inni dhugaa dubbachuuf Innaa isiin asiliin waan soddaare. balleessu. Isiin no, isiin amma haala kanaan miti kan walitti callisee an dhaqee isaanitti ergadhee miti. Jaarsa qabattee dhuftee sorry naan jechuu qabdi. Asiliin dhugaa dubbachuuf naaf dubbataa, haala naa mijeessaa ture, haala naaf mijeessaa jiras, akkan Dubaayitti illee dhaqee simatamee akkan milkiidhaan galu, akkan mirgaan galu shoora olaanaa taphateera. Soddaan galatoomi jechuun barbaada. Doktor immoo dhugaa dubbachuuf maqaa na nyaatte. Dhugaatti walaloo isaa teessee dhaggeeffatteeti taanaan maqaa na nyaatteetti. Maal Yoona inni si ergan suni wayye maal jetti miti yoona. Inni ilaallee ati isti kaameraa manii miti, isti maaf hin hordoftu? Eh? Maaf hin hordoftu? Yeroo si wayyee jettu koo dhuftee waraabdee naa erguu qabda bar. Maaliif waraabee si ergaan an sarraatinyaa keetiif kan biiftuuti? Yaa ilaahi lammata. Namooti isaa kabdallaahi. Ila. Namooti isaa kan Yeroo tokko tokko duubatti illee deebanii waa yaaduun bareedaa, duubatti illee deebiiti. Waan darbe wayii. Okay. Yeroo 10 qucci bidiggii buuta. Lama. Guys, namoosisaa. Isa sadaffaa. Isa sadaffaa. Taata. Biiftuu maraacha. Isa sadaffaa. Share itti godheeraa be. Yeroo 30. Hin jiru garuu milkii online. Bilbileeyyuu na ilaan kaafne. Namoosisaa amma uummanni namoosisaa hin jiru, tola kan dubbadha darbee bar. Footoo kiyya profile kaata guyyaa 2f. Adhii lakkaa hundoo adhii baqa ganama. Koo tokko Adhii tafe. ganama achi adhi ganama footoo guyyaa 2f profile kaatta, biiftuu maraachita. Guyyaa 2 boru galgala kaasta. Yoo simooyi. Tokko. Biiftuu maraachi. Ayyee qoy. Waan isaan narra na godhaara isin hin beektanii qoy. Waan baay'ee jira guys, wanti isin hin beekne. Waan baay'ee adeemaara. San qofaadha. Adabbiin kiyya san qofaadha. Okay, koo tokko tafe quba qabda miti? Wayinee. My brother! Ah, obboleessa kiyya. Ila obboleessi kiyya akkatti na gubaartuun argite. Footoo kiyya profile godhatta. Wallahi sadii bareeda. bakka tokko qofa. No. Footoo No. bareedaa. Footoo Facebook irraa Wallahi. gabbuusi ammaan ila footoo bareedaa. Adabbii tokkoffaa footoo koo profile godhatta. Lammaffaa noo? Lammaffaan adabbii lammaffaa barreessaame. No, commentiidhaan miti. Atumti yaada keeti. Miti, okay. Tap tap godha guys. Milkii galatoom. Obboleessa. Adabbii lammaffaa indoom ila boodii Tap tap guyyaa godha. tokkoffaa san godhattee showerii naa seenta. Showerii si uumatu jedha. Eh? Maal godhattee jette? Boodii guyyaa duraanii biiftuu irra wal lollisan. Sadaffaan ammoo walaloo maqaa kiyyaan. Boodii guyyaa duraa biiftuu wal lollee. Innaa lillaahi wa inna. Nagaan buli namni liqaan. Eessallee naqxu. Okay. Nafaars walaloo naaf jedhi. Jechuun tokkoffaa suuraa koo profileii guyyaa 2f godhatta. Lammaffaa Showerii bishaan burcuqqoo 2 dhugda jette. Showerii seenteedha waan bishaanii cirrash bishaan maal naa taatuuf dhuga onneen si haa qabbanooftuuf deemi bishaan biiftuun si haa obaastu ana miti. Sadaffaa. Sadaffaa walaloo maqaa kiyyaan fatii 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 ila bakka mara fatii fatii jedhu. Okay, boriin si qopheessee fida. Ila walaloo nama biraatiif jette san maqaa kiyya. No, si utuu walaloo namaa si jechuu barbaade amman si jedha. Kan maqaa keetii boriin si fida. So adabbii miti kaa. Okay, kan adabbii isa kanaa himatta booddee. Namoota isaa. Ayyaa amma maal goota ree? Showerii galchinaa namoota Adabbii isaa. tokko. Showerii galchinaa namoota isaa. Showerii gali. Tokko. Adabbii lammaffaa moo bifa biraa fidi kan ta'e. Filannoo biraa filadhu. Qaaraa 5 fidii nyaadhu. Haa gubattuu barbaadaan. Haa gubattuu barbaada. Doktorri dhuftee bishaan si haa obaastu, aannan si haa obaastu. Ansi gubee doktorri dhuftee aannan si haa obaastu. Showerii haa seenu. Showeriin seenu. Tole. Qaaraa shani. Natti agarsiisaa nyaatta immoo na fuuldura. Okay, tokko ayyee. Lammaffaa. Isa san irratti malee adabbii biraa miti kun. Thank you, Milkii. Isa kamirratti? Adabbii biraa miti. Dura kaan adabamii boruuf minaamin wanti jedhamu hin jiru boruuf boru. Akkas taanaan walaloo namaan sii jedha. Walaloo dhiisi abboo. Walaloo diddee miti, walaloo erga diddee. Adabbii tokkoffaa footoo kiyya, adabbii lammaffaa showerii, adabbii sadaffaa qaaraa. No, hin dinne, walaloo fudhee bara. Ergan fudhee moo? Okay, amma suuraa kan kee kiyya backgroundii kan kee kaa'adhu. No, adabbii na adabi ati. Isa jalqabaa isa walaloo fudhadhee. No, hin barbaadu, boruuf hin barbaadu kaa. Walaloon yoo ta'e amma akka adabamtu barbaada. Adabbii har'aa boruuf akka kaa'attu hin barbaadu ani. Walaloon maqaa keetiin hin jiru kashi. Kama jettee nama san maqaayyuu natti waamni faarsitu ana deebisi. Yookaan immoo qaaraa shanii nyaadhu. Yookaan immoo footoo kiyya profileii kaa'adhu. Amma adabbiin ka ta'uu qabu. Okay, tole. Duraa kaayyatu. Maqaa kee immoo doktoratti moggaasa. Ani maqaan kiyya Fatii koo Fatiyaa Fatiyaadha maqaan kiyya. Doktoratti moggaasa ይለኛል እንዴ? Wallahi qaaraan nyaadha malee abadan siin faarsu. Maftii keeti. Fidi kottu kakanaallee si gaara adabbiin. Yaa Rabbi, kushiinaan koo asirraa fagoodha, maaltu asii ka'ee deemee dhaqa wallahi. Akkasii. Isanuu akkamitti, yaa ilaahi, hin guba qaaraan. Utuu inni nyaatu. Doktorri aannan si haa obaastu. Labana dhugi yoo naan jettee amma dhugaa dubbachuuf. Aannan faa dhugi yoo. Doktoriin labana dhugi siinaa jettu. Miliquu laata. Arabokkee hin milixa. Okay, deemeen qaaraa fudhee dhufash. Been. Fudhadhu daddafii. Uummanni 600 callisee na jala rafa bar, wallahi billahi, tap tap utuu gootan. ከብዛት ጥራት an obboleewwan akkamiin qabaa? ከብዛት ጥራት ስትባል አልሰማክም። በቃ ሊወጣ ነው። አዱ thank you. Deemiiti qaaraa fuudhii kottu qorata rabbiifuu. Qaaraa fuudhii kottu. Qaaraa sadi nyaadhu, shan dhiisi, sadi nyaadhu kottu. Qaaraa sadi. Galatoomaa, galatoomaa. Dhedheeraa fuudhi garuu, qaalaa luqqaatu fuutee hin dhufin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Amma doktor ilaa argitee miiluma doktorii eeguu jedhee nuuf guggubaa jira bara. Isiif jedhee qaaraa nyaatu barbaade argitanii guys. Waan xiqqishu, waan qallaalii, waan harka isaa jiru hojjechuu danda'a ture. Isiif jedhee qaaraa nyaatuuf seeda. Ay jaalala. Kana garuus mucattiin kama jaalatanii dhiisi. Gaaraan qabu wallahi. No dhaqeedhuman qaaraa nyaadhe. Ana haadha manaa kootii wal dhabuura qaarichuma nyaadhee duunaa wayyanaaf dhugaa dubbachuuf. Garuu cuggaarraa qaba, garuu yoon du'es rakkoo hin qabu. Maquma doktoraatiin du'a. Maqaa doktora. Ay fikirii. Deemi bakka. Jaalalli akkana guys. Deemi. Fuudhii kottu. Okay. Deemi jalqabsiisiitii deemi fuudhi. Hey, abbaa lama jette miti? Qaaraa xixiqqoo yoo ta'e shani, gugurdaa yoo ta'e sadi. Okay. Waan argataniif. Biiftuu wallahi naqalte. Biiftuu fani bar hiriyaa akkas akkas miti, wallahi laaziim nama walitti dhiyaatu, walitti bakka nama adda beekuu miti. Waggaa afur, shan shan. Yaa. Amma አስባችኋል? Eengaddayyuu laddumaan eeggadha. Osoo amma dhuftee mucattiin tun narrarraatee yoo. Wallahi osoo amma dhuftee narrarraatee osuma jedhu isheen immoo na jaallatte akkas. Homtuu ittiin jirtu. Homtuu ittiin jirtu jechuun maal jechuun? Haa? Haa nyaatu, wallahi jaalala isii naa wayya jedhee miti. Wallahi haa nyaatu. Ay doktor, bara kana wallahi guduma goote mucaa. Dubaayii Suuditti maraachite. Intala kana. Kama maraatu maraate si irraan. Flowerii tokko guys. Flowerii tokko. Adabbii ammaallee hin jira bar ka 4000 immoo isaa. Tap tap godha warri isa biraallee, warri asiillee. Ani sarraatanyaa biif ani hojjattu doktoriitii fi qorataati jedhinaan jedhee bar. Suuraan maan kaa'u. Doktora sodaate, wallaahi laazim. Kama sodaatu sodaatee dhiisi. Suudii maal dhufu? Isiin hun dhadhu asaa fidattuu malee dhadhu nu suudii. Maal goona achi? Doktar wallahi hin dhadhu suudii. Ameerikaa iyyuu fadhatanii hin dhadhu suudii. Na gaafadhaan dhadhu. Qaaraa fuudhuu deemee. Qoratama qofaaf malee isin hin deemtu. Nyaadheen dhufee bar. Arabakkee haatee gosa kam? Istii jawaala kee ofirraa achi butii taa'i. No, jawaala kee ofirraa buti. Ofirraa jechuun garam buta? Ndee ofirraa buti lanyaan kana caallu kana na fiddaa. Asitti cufi, cufi, cufi otoo hin argu. Biiftuu si fakkaadhee yoo akkana ta'u godhoo laali. Aboo, sababa doktoriin qaaraa nyaadhee guggubadha. Amma akka inni gubu qaaraan kooyyuu, wallaahi billaahi. Jaalalaaf qaaraa miti, ganaa shunkurtii si nyaachisuu ture. Shunkurtii. Shunkurtii lama. Akka inni guddatu argitee. Mee firee meeqa dura meeqa natti mul'is, lakka hinaafotti. Yoo. Innoon gubaa, yaa ilaahi. Ay, biiftuun dhuftee aannan sitti haa qabdu, hanqaaraas nyaachisa, biiftuu aannan si haa baastu. Guys, tap tap godha. Gubadhee, wallaahi, gubadhee, gubadhee. Qorataa jala dhaqi, barreessi asii miti. Amma daddaf, bismillah. Dhiirri qaaraa yoo nyaate malee yoo hin nyaanne hin ta'u. Miliquu laata? Miliquu. Miliqoonti jedhamu jiru qorata. Mee tokkumallee nyaadhu, nyaadhu mee. Yoo argaa jirta miti? Yaa arge, tokko nyaadhu mee. Argaa jirtaa? Yaa. Mucaan dhugamaan dhiira. Biiftuu wama jaalattu jaalattee siin qaraa filatte. Eemadee. Ay, ini bishaan. Bishaan. Ini jedhe. Wayne, wayne. Bakka kee kana osoo gubatte. Bakka kee kana osoo biiftuun gubatte. Akkasii jettee akkana gubatte, osoo tokko tokko isin nyaachise. Badaan osoo tokko tokko isin nyaachise. Inni naajjeefte ka ila kun na gaddeebiste. Wallahi liqimsine. Wallahi liqimsine. Gaddeebiste. Irra deebitee nyaatta. Irra deebitee nyaatta. Wayne wayne, intalli na qalte. Biiftuun ganama dhufti. Mana gootan boo. Dhaqaa achi itti odeessaartanii miisin. Jaarsi kee akkana ta'aara jedhaartanii mi bariyoota na dhattanii. Anaaf isii walit diruufi. Hin nyaannee fi Nan qorataa. Oh my God. Wallahi nan boo'e. Hin nyaannee fi Billahi nyaannu beektaami. Wallahi Ammallee billahi. adabbii tokko qabda ka ammas immoo 4000. Yalla. Biiftuuf yoo jette akkana akka gubattu taate. Wayne, wayne, nan boo'e, uqsim billahi mimmaan koola. Asiin asirra narra'e. Ofii keessa hordofaattisti wallaahi bali. Oh my God. Wayne, wayne, doktar. Tokkocha isi si nyaachuu ture. Waliin gubattanii. Tap tap godhaa, guys. Ara tap tap godhaa. Tap tap. Wayne, wayne, wayne. Wallahi yoon sittiin hojjanne, uqsim billah. Wayne. Uff. Innaa lillahi. Ayizok. Biiftuun dhuftee aannan si haa baastu. Bishaan si haa baastu. Ani qaaraas nyaachisa. Oh my God. Shunkurtii itti nyaadhu jedha bar, adabbii haaraa kan lamii. Ammallee adabbii qabda. Adabbii tokkoffaa. No, adabbii lama qofa. Hai. Tokko walaloodha, tokko kana bar, dhume bar. Kan walaloo amma jetta yookaan boruufanti jedhamu hin jiru. No. Kan walaloo maqaa kootiin waan jetteefi. Maqaa Wayne, kootiin wayne. maqaa eenyuun biqiltuu bakka baastee bakka maqaa taa'iitii na maqaa dhiisi. Taa'i naa wale. No. No, hin barbaadu. Sababa maaliin Hin qaraa barbaadu. Sababa maaliin Boruuf hin ta'u. Adabbiin boru jedhama. Adabbii biraa maali? Sababa maaliin qaaraa nyaate? Wayne, dhiifee nama guba bar. Afaan keessa nama Ababaa gubee laphee lama. qofa nama gubee hin dhiisu. Ababaa lama. Wayinee wayinee. Amma adabbii lammaffaa. Akka anillee seeraan si Uummanni kun adaba. callisee na jala rafee as taa'ee hangirii boo'ichaa ol darba bara. Akka an adabbii Rabbi si jalaa baasee adabbii makaa si tokkoffaa. qabsiisi. Hin qabin sii barisa siin asii waa laaltu.